fi wanta nama isinii himu qalbeeffadhaa dhageeffadhaa waan kan irra deebi'an sheera godhaa ijoollee hedduu biraan ga'a. Warroonni hoggaa lama ol fixxan hoggaa lama jara bira fixxanii waraqata isinii kennuu didan takkii biirootti isin deebisnu biyya isin galchina isiniin jedhan osoo isaan isin hin dursin isaan dursaatiniin lakkoofsa kanaan bilbiladhaa furmaata keessan akka waraqata keessan kaansileeshinii isinii kenna goosisaa jechuudha. Leevar oofis jedhama wanti kun jechuudha. Innis amma intalli tun firii biizaa dalagachuu barbaada biyya galtee deebita. Biyya wanti galtuu takka hin jiru. Ergasiinsi kana saltee ji'a tokko qabde. Ji'a tokko san keessatti daftee takki firii biizaa dalagsiisu takki nama biraatiin fiizaa kan kee jijjiirsiisu. Garuu ji'a tokko dabare taanaan waraqata kan keessi jalaa balleessan. Maaliif jennaan qaraaman isaan irratti lakkaa'u wanta mallaqa isaan irratti lakkaa'utu jira. Saniif ji'a tokko keessatti daftaniitiin takki waraqata nama biraatiin jijjiirsiisu takki firii biizaa dalagsiisu. Hoggaa lama ol isin dirqamsiisuu hin danda'an. Warroonni damooza isin orgatan waan kana bichaa miti lakkoofsi kun kan isin fayyaduuf. Warrata mallaqa isin orgatan damooza isin orgatan rakkinna adda addaa isin irra ga'u. Rakkinna kamiifuu furmaanni lakkoofsa kanaan bilbilattaniitiin warroota kaansileeshinii isin orgatan mallaqa damooza isin orgatan dararaan adda addaa isin irra ga'u nyaanni haa ta'u mana sanii hoggaa lamaayyuu fixuu baattanii rakkattanii rakkinni keessan asaammaanyii dhugaarratti kan masaratame ta'e taanaan wanti kun saba keenya bicha osoo hin taane saboota garaagaraa biyya kana keessa warra dalaganii fi kan furmaata kennu waan ta'eef isaan bira bilbiltan. Isaan bira bilbiltan immoo waan isin barbaachisu isiniif hima. Lakkoofsa paaspoora keessanii isin barbaachisa. Maqaa keessan hanga akaakayyuu fi lakkoofsa paaspoora keessanii. Paaspoortii keessan gubbaa Itoophiyaa piin dammoo paaspoortii fi piin bakka bira jiran lakkoofsa hin jira lakkoofsa isaan jechuudha. Paaspoortii keessan gara footootiin jechuudha. Footoo gara achi kanaaf lakkoofsa isinii kan qabadhaa. Duwwaa 4 66 5 99 99 irra isinii deebi'aa duwwaa 4 66 5 99 99 rakkinna kamuu keessa jiraattan osoo arabiffaayyuu dadhabdan ilaala osoo arabiffaayyuu danda'uu baattanii amaariffaan waydammoo nama amaariffaa soo isinii fidan amaariffaa hin dandeenye immoo ani amaariffaan danda'u oromoodha jedhaatiin nama hanga isinii turanii isinii deebisanii bilbilanii waan kamiyyuu osoo arabni isin hin dursin dursa bakka kana yoo bilbiltan osoo bilbilaayyuu isin harkaa fuudhanii jara bilbilanii koomsara irratti ni fudhatanii informationa jara bira bilbilanii jara bira furmaanni isaanii akka isinii kennamu ni godhanii waan seerati waan ta'eef jechuun akka seeratitti wanni kun waan ta'eef kanaan fayyadamuu ni dandeettanii waan kamiifuu wanta kana fayyadama waan kanarra ilaalchisee harka keessan jiru seentanii fataffataa turtan hoggaa sana isiniif ergaan kiyya kun waa'ee kana ilaalchisee illee viidiyoon dalayni waa'ee kana ilaalchisee illee dubbanne har'a ganuu ni dubbadhaani. Alhamdulillah rabbil alamin uumaa kiyyarraa waa xiqqoo madaalu malee oluma ka'eetiin akka simmeetiin kiyyaa natti dhufe hin dubbadhu dubbannaan garuu irraan deebi'uun. Hoggaa tana roozaan yoo Suudaanii natti fide mallaqa hedduutti baasee hoggaa tokko ta'aa nyaataa ture dalagaan qabu. Waa meeqa yoo isin dubbattu dhalaa biraa hojii jira dhalaa biraa narra fide jettee dhalaa sanillee maqaa isii waamtee dubbattu. Waan footoo hojii ka'ee fi isaan biyya tokko isii hojii waan dhaabbatee fi waan guyyaa tokko miizee hojjetaanii fi kanaaf hinaafta maaltu akkasii godhisiin jedhe maaltu fidisiin jedhe maaltu itti baasisiin jedhe jedhanii shamaraaf dhiira irratti duulanii mul'ichi isaan isii godhan. Gaafa kaanii kiyyaa laayivii seensisaniitiin mallaqan talasanii deebisiifi jedhan. Deebisiif gaafa jedhaniin hin deebisaa fi dalageetiin hin naa eeduu jedhe. Xiqqoo bubbulee immoo maal jedhe deebisee ani Suudaan iyyuu mallaqa baay'ee fidadhee dhufe mallaqa saniyyuu isiitutu balleesse mallaqa sanuu naa deebisuu qabdii jedhe. Fiizaa mallaqa meeqan haga dalagan yaada. Biyya sanii tiraanspoortii yaada. Hoggaa tokko ta'anii nyaatu kiraayii maali yaada. Kana mara dhiisa. Kanaa miti kan ajaa'ibu. Gaafa isiin garuu intalli tun maqaa isii waamte intalli tun bultii tiyya diigaa jirti. Isitu abbaa manaa kiyya hojii jira. Isitu bultii tiyya keessa seeneetiin bultiin akka diigamtu na godhaa jira jettee yoo dubbattu isii kijibduu godhanii namni martuu isirratti duule. Har'a yoonni miidiyaa gubbaa ol baaseetiin isii hojii jiruu eegala jedheetiin gammachuu isaa ibsu maaltu isinitti dhagame. Isaallee miti namni kamiyyuu gara halaalan haa fuudhu. Addunyaa kanarratti garuu namni tokko onnee isinitti cabee namni tokko dhugaan miitanii isinitti boo'ee summa wallahi rabbi fuulduratti miti kan gaafatamtan addunyaa kanarratti jazaa rabbi isinii kafala. Yeroo ammaa kana Roozaa ani eenyumaayyuu hin beeku qomaan hunda isaaniitu hin beeku miidiyaa kanarratti beeka. Yeroo ammaa kana yoo isiin sirbituu yoo isiin mazmuura dhageeffattu yoo isiin haati duuteetiin osoo hagamuu hin turin gadi baateetiin qullaa jechuun hijaaba isiin godhattu maalummaa isii gattee bifa isii gattee kolfa isii kan duraan onni irraa kolfitu santu dhabame waan guutuu waan intalli tun waan hin taane keessa yoo galtu
abdii muratteeti. Wanni kamuuyyuu addunyaan itti dukkanaa'iti. Mee ofii keessanii bakka isii dhaabbadhaatiin yaada. Ammallee ni qayyatan mazmuura dhageeffatta. Ati amma musliima ati maali? Keessattuu ijoollee shamara maali zamanni akkanaa kan shamarratti duultu? Kan abbaa manaa namaatirraa maraattan, kan jaalallee namaatirraa maraattan, kan waan jiraattaniif hin beekne, konfidensii hin qabne, ofitti amantummaa hin qabne, kan ofii hin jaalanne, kan ofii maalummaa keessaniyyuu hin fudhanne maaliif jiruu namaa diigdan? Jiruun keessan immoo ni diigama. Warroonni abbaa manaa namaa fudhatan atillee tama biraattu sirraa fudhata. Jaalallee nama warra fudhatan sillee tama biraattu sirraa fudhata. Turii dafi takki immoo bultii kiyyan diigu namni maal naan jedha jettee tuffatamaa xiqqaa. Zoor jedhu beektanii viidiyoo wayii agaree baay'ee takka na ajaa'ibe. Abdii geeraa namni wallaaleen jiru footoo wayii agarsiisa. Intala jaalala abiyyiitiin maraate takka jira tiktookii kanarra. Footoo isii paantiif xuut maasaaja bichaan agarsiisa. Live irratti wallolaa viidiyoo agaree. Shamara miidiyaa fayyadamtuu miti. Shamara miidiyaa kanarratti lafa dhiittuu na argaa baay'istuu miti. Shamarummaa miidiyaa kana hin beekne tan bilbilaa sirriitti hin qabanne waan akkanaa kanarraa yeroon amma sodaachisaa jira of qusatuu qabdiin jedha akka kiyyatti jechuudha. Waan isin ajaa'ibirraa immoo namoota miidiyaa hin beekne namoota wanta haalli ilmi namaa kun akkamitti jiraataa hin beekne kanni of eeganiyyuu bakka safuu beekanii rabbii ofii sodaatanii ka rabbii sodaa dhiisee fi ka safuu wallaale ka miidiyaarra lafa dhiitu kana miidiyaarra oolanii waa hedduu agaranii muuxannoo hedduu fudhatan jennaan endoom isaanitti abaaseyyuu rabbii kiyya na baase. Maal godha eegee teessanii fi harma keessan dhiiratti argitan rabbii isinuma sodaadha. Chaampaan haa isin rukutaniif moo haa isin ilaalaniif moo waan na ajaa'ibirraa moo duraan shamara waan beekne gowwoomsan miskiina tana gowwoomsan. Amma immoo ka miidiyaa kana gubbaan lafa dhiite kanatti akka waan istaayilii faashinii kinoo istaayilii faranjoota qabatanii rakkoon qabu argamullee jedhan. Kana keessa immoo shamara musliimati waan isin ajaa'ibirraa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Laa hawla wala quwwata illa billah. Lakka wallahi lazima osoo dhalaa bakka miskiina wayii ta bilbila qabattee hin beekne gana bilbila qabatu haarawaa jalloo wayii rabbitti qabee jallisee ofii isaati ka jallate dura isii jallisee qullaa argisiisi haa jennu. Hin hafne wanti kun. Wanti qullaa namni footoo walii ergu viidiyoo walii ergu kun hin hafne rabbii isinuma sodaadha. Namni barumsa fudhataan jiru lakka ani kan hin ajaa'ibu rabbii keessan caalaa nama jaalatta, rabbii keessan caalaa nama amanta, rabbii keessan caalaa nama kabaja. Namni sun bakka nama kamirraayyuu adda jettan waan qabdan mara itti kennitan gaafa kaan immoo iyya eegaltan. Amma immoo ta guyyaa qaanyiin dhalan intalattiin bakka feete fidi jettiin bakka feete fidi. Anatu akkanas godhe. Dhagaa wallahi laziim warroonni miidiyaa kanarratti utaaltan warroonni safuu fi xiqqoolee taatu sodaa rabbii keessanitti hin uumne waan kamirraayyuu hin gortan. Namni amantiyyuu osoo dhabee safuu beeka. Ni qaanaa, ni sodaata, ni saalfata. Nu isin jala saalfanni, nu isin jala sodaanni rabbii isin uume sodaadha akkaataa qaba bar. Maraatuunis akkaataa qaba bar. Baalagaa'uunis akkaataa qaba. Maali keessa dabartanii kan harma keessa rarraastanii osoo harma dhaabbatillee ta'e haa fakkaatu kan jigeetiin handhuura bira ga'e maal godha dhiiratti argitan. Yoo qaama kan kee erga jedhe deemeetiin ka faranjoota halaalu maal godha qaama keetti ergita qaama kee ilaalu malee ta'uu fi abboo biyya manyaadhaa isin.